Sanuu nama bira dhaqee nama kanaan Fakkeenyaaf wal hojii arguu fedha. maashina si goote yoo taate. An gabaabdumatti Hojii dhageessani. Mashquula qoonqoo godhuu hin danda'an. Hojii Qoonqoo godhuu maashina hin si goote fedhu. eega taatee raatiba irraa harkatte egaa daleetu takka kaayyadha ilmaan keessanii fi Ee waa dalayduu anaa kaa'u. Nama kiyya kan isiin jettu san amma arguun barbaadan gabaabumatti. Ani Amma immoo nama du'aadha nama kiyya daruuriin fidadha. Dirqama fidi nama amma kiyya amma fidadha. fidi. Asa Dirqamaan namni sun nama asaa bahu akka namni sun as dirqamaan bahu nama kiyya barbaada. fidadha. Bakka ati nama keenatti fidatte tanatti nama kiyya fidachuu qaban. Maara dhaabbattee isiin akkana jechuu dandeessi dirqama qoonqoo godhuufi qabdaa. Qoonqoo godhuu qabda qoonqoo nyaachuu qaba daruurii. Hin godhu waa hin Hojii jirtu hojii qabaannaan qoonqoolleen. hojii raatiba qabdu qabaannaan ati qabeenya ni qabaattee beena daleetu kaadhu inni fiifuu daleetu mana namaa dalagee olee dhufa. Inni anaa kaa'u dalayduu Eessaas mukaa fida kana fiifuu namaaf dalagaa olee maqaa marraa nu fida maallaqa saniin. Malee ani harka kana qoonqoodhaan godhee maaliif dadhabsiisa? Ijoolleen maal nyaatti? Ijoolleen xuuxxoo dhuyti qoonqoo mush daruuriidha. Ni geessi bishaan xuuxxoon sanuu. Maallaqni san duruu akkas taanaan taa'u jira kan meeqa ga'e maallaqni? Maallaqa eenyuuf hin Biyya kaaya? dachii bittee mana nuu ijaaru jirti Eenyuuf hin isiin. kaaya maallaqa? Hayi maali ispaaltii biyya guutuu godhu jirta moo manuma qofa ijaaru jirta dilla kana Ispaaltuma ijoolleen sana xuuxxuma dhuyte. amma durattu silaan if beekee kana bayyanadha ispaaltuma saniin godhaa'u badalaan asii isa jala gabrummaa isaati taa'u. Amma ka duratti hin gargaara si godhe maali ammaaf dur. Amma amma namaan harkadde guduraa naman qabu wanni asitti ammaa naman qabuuf asitti na cafaqee kan na azzabee miti aada na cafaqee asitti si yaammate aada wajjin na wajji tumta jee. Lakki ani inni na yaammanne isla inni na yaammate ammaa Laa isaa si yaammate yoo inni si yaammate yoo inni si yaammatin maaliif haasawa kana Jaarsi erga jaarsi qoonqoo kanniifi jaarsi jaartii sodaatee nama yaammate. dadaa yaaddee wal taasisu wal taasiftamu qoonqoo dirqama kan nufi qabdaa isin dadhabnaan mataa mataa fidee jechuu ni Qoonqoon qabda dirqama qoonqoo mataa mataa maa fidii jechuu ni qabda isaanu mataa maa fidii Wandalattee ta'ee qoonqoo kalaas gaa ilmaan isaa fudhatee dukkaana mataa mara haana kaa deemu ee ani takkaan fi fedhe sanittiin qalbii takkaan Akka ifin feetetti nama akka san bira dhaqee Eeywa. jiraachuu qabdu dirqama inni ilmaan isaatii hojii mana taa'uu qabdu. Ijoolleen haala bahuu hin qabdu. Hogguun asitti ol deebi'e maal na gaafataa laata? Arra ona quxaaxxaraa ijaarsa kiyya kun fayyaan Intala ati qabu gabaabduu shakkaa akkam ta'uu dhafeeta? akkaan fadheen taane. Akkam Akkam- akka feete taata Akka hurriyyaan tiina goote. Akka huriyyaan Gabrummaatti teessoo jiraachuun fadhu nama jala taa'ee. Isaas namni na dhiiftee cinqu. ijoollees dhiiftee deemtee taata akka huriyyaan teessu feetu. Ijoollee dhiisicha kaniin ammaa hoo dhiisee biraa deemu jiru miti mana keessatti. Numaan dhiisee tumaan deema ganaasi. Eessaan geesse baadhee ilmaan Barati qabattee. ma'anaa haadhaa ma'anaa ilmoo sanuun beektu bada dikeenuu gaa qumbursii numa dhalti jechuudhaaf dhalte malee waan ilmoon tun taatee hin beektu barati mi'aa ilmoo sanuu hin beektu. Hin fadhu an ciiqciiq ilmoo na jalaa jettu. Akkam? Waqtaan deemu tana. Waqtaaniif hin deemee nama bira dhaquu deemu. Ahaa. Ilmoo ciiqciiq na Duuba jalaa akkana jettu hin jettee dirree baaftee fadhu. ni hubattu? Eeywa. Hin faamtu gaa akkam jeessitti hima hin faamtu. Ilmaan kun keetii Ilmaan maal abbaa qaban. Abbaa qaban. Ilmaan haadhaa fi abbaa kamtu irra wayyaa? Abbaanis tokkuma. Akkamitti tokko? Tokkuma haatirra wayyaa oduu taatuutu abbaanis abbaadha dirqamni isa goonaan dirqama taammelata ani immoo hin fadhu ilmoo fudhadhee nama bira dhaqee ziyaaraa fi kana deemuu hin fadhu. Keessaafuu nama kiyyafaa bira ilmoo baadhee dhaquu hin fadhu. Akkanumatti hin duwwaa kiyya zabbaxamee baattootti uffadhee deemee dhaqee ilmaan dhaqee san bahee deebi'uu fada. Hin fadhu ba'aa ilmaantii fi cinqii dila ilmaanii kana. Siitaanaan bira ta'e sangaana naajaa tiyya fixadhee dhufuu. Itti dalaydaatu waa taa'ee eeggatu nini. Maaltu na dala ifi funa mana Inni dalaguun akaayee barbaada. qoonqoo sanis sii godhee ilmaan kanaas eegee haasif fidu ati dalaydee masrufuu hin Nama na dandeessaa? dalaguun barbaadaa ifiifuu. Nama na dalagee maallaqa na fidu. Dhageessaa amma Akkam goota maallaqa? Ayinabuu dhaga'i ni dhageessaa mi? Intalti tun harka na balleessuu deemti ani. Dhageessee harka na balleessuu deemti. Ee asitti kanatti Ati akka ammaatu si ga'e tun akkanumatti jaartii nurraa deemti. jaartii dhee asitti ajjeesee janii diinii akka gartee akkamitti Ammaa hun intala ajjeesan dhalaa nama intala du'aadha. dhalaa ajjeesaa janii gartee akka namni narraa haasa'uu fi maqaa na balleessuudhaaf waan kana godhu jirti isiin. Ni dhageessaa? Ani ilmaan kiyyaas hadiyyoomsuu hin barbaadu. Ilmaan hin guddifachuu fedha. Kana waan ta'eef gabaabumatti ammaan tana nama isii sanaa fidattu. Ammaa yaammadha nama. Amma nama si Yaa sanaa isaan fidattu. qaba nama daqiiqaa ammaatti na bira dhufu. Ee amma fidadhuu siin jee bar. Ka daqiiqaa Nama ammaa amma taniin kalee taniin kalee jiru kun arana taatee an qaamni kiyya kun guutuun bakka takka jiruu nan qabu firdittiin jira qaamni guutuun akkana na dhukkuba na ajjeesee mataan kun guutuun qaama kiyya kana yoo agartan ni ni ajaa'ibda wallaahi firdittiin jira ana dirmadhaa lubbuu tiyya na dhakkaba an nama du'aadha amma hatattamatti nama isin malee gaa namni biraa kan hin yaammadhu hin jiru an namni kiyya isinumaa amma isaan nama lamaan na tumee obboleettiidha isaa bakka takkatti isaan isaan lameen waliin na tuman obboleettiin oda gubbaa jirtu isii gubban na tumu jira an nama du'aadha na dirmadhaa qaamni guutuun akka madaa akkana na dhukkuba firdittiin jira najjeesu jira amma dhahichaa miti mataa kana gidaara kuticha na kuta ilaa amma mataan kun akkana na wareera laa mataa kana gaggodhachuu hin danda'u ol qabuu hin danda'u ammaa firdittiin taa'ee telefoona kanaanu sagalee guddisee haasa'uu hin danda'u firdittiin jira. Hatattamatti ammaan tana na koottaa. Sa'aa ammaa keessa yoo lubbuu tiyya nan dhakkabin an nama du'aadha kanaan eegantu. Hatattama lubbuu tiyya na dhakkabaa. Yoon edana bule ani niin du'a. Yoodhaan halkan edanaa keessattuu bule niin du'a lubbuun tiyya. Harka namaa keessa jirtii na ajjeesuuf deemaa. Amma ammaan tanaa taa'een hangaanitiin isin eega uffadheetiin taa'ee isin eegaa. Jaa'isa tahee baattoo tiyya uffadhee. Bas an nama du'aadha amma mustashfatti yoo na darbitan malee an nama laafaadha. Qaamni kun guutuun na fooni. Amma huccuudhaan if dhoysa malee morma kana hunda jiruu takka nan jiru. Mataa kana gaas carqiin firra kaaya akkaanifi namni nan agarre jee firdittiin jira wallaahi. Nat dirmadhaa an nama du'aadha hatattamatti amma. Boksiidhaan na tumeen na gaggabseetiin qaamni kiyya kun guutuun bakka takka nan qabu firdittiin jira. Eeysaan dhaqa mee nam tokko na bira hin jiru saniif bakka tanatti na cafaqe mana keeysatti kophaa eekkamiin ta'a. An nama dhalaatiif irraa qabuu hin danda'u. Boksiin taraa takkaatu hangam takka nama laaleessiti ni beeytanii. Ani firtittiin jira. Bas yoo nama kiyya taatan na dhaqqabaa. Hatattamatti amma sa'a ammaa tana keessatti uffadheetiin taa'ee isin eega. Mataan kun fayyaa nan qabu laal dhukkubbii keessa gidaara na gargar kaaya gurra kana faa na ciniine gurra akka biraa fetee gurra kanarra kaayyattee telefoona haasoytee asii dawwalta jee miila kana na dha'e miilli kun na dhukkuba. Miila kanaani deemtee nama kee bira dhayxe jeen miila kana cabse amma miila yoon ol ka'ee niin dhaabbadha jeniin jiga ta akkanaati jarjaraan na dhaqqabaa daqiiqaa ammaa keessatti amma uffadheen taa'ee isin eega baattoo uffadhee firdittiin jira malaa sagalee tana sagalee tana baafachuu hin danda'u ta akkanaati na dhaqqabaa jarjaraan yoo kan nama kiyya taatan taate yookiin taan biyyattiin dawwaladha Intal asirraa maali biyyattiin nama na dawwaladha. yaamachiisa eenyu jaasoo Akka jirta akkamiin ta'an hin yaammanne naa gadhiisi eenyu jaasoo tilfoona jirta tan naa gadhiisi tilfoona nama eh kiyyaa yaamachu jira naa gadhiisi eh tilfoona naa gadhiisi tilfoona si jedha ilaal naa gadhiisi tilfoona haa dhufu dhiira nakkanni taanaan tilfoona akkumaan barbaadaa nama nakkanni sanii tilfoona naa kanni tilfoona kiyya naa kanni eenyu barbaaddati eenyuti eenyu intalati eh eh us us qabe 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 Namaan na dhaadataa? Namaan na dhaadataa? Namaan na dhaadataa? Haadha rawu. Bilbili ammas kuno. Fidi ammas. Keessaa miti amma jarjara amma jarjara natti Amma koottu dhiirummaa yoo dadhabisa qabaate ammaa ammaan tana tana dhufu amma keessatti. amma keessatti kuno. Saa ammaa tana keessatti Namni ati jarjara naan naan dadhabii sodaachiftu natti kun amma koottu. haa dhufu. Yalla Amma nageetti dhufuu amma baannaan amma daddafaa obaasa. koottu Lubbuu dafii isa saa isaa ammaa baasa. tana keessa Guutuu ta'e lubbuu isa tiyya na fudhatta. dhakkabi waraanii fi kan nama kiyya taatu taate. Yalla amma sa'a ammaa tana keessatti na dhakkabi yallaa nageetti Duutuu taa'ee si duutuudhaan eega asii si baatoo gabbaasa. fadda Amma kun dhufuu dhageessi baannaan sagalee isaa yaami dhagee. amma. Amma haa Duutuudhaan si dhufu. gabbaachu jira. Yallaa Haa. tamaam amma dhufta amma moo amma khalaas akkas taanaan yallaa Amma uffadhee dhufuu si eegaa baannaan daqiiqaa nageetti. lama keessatti asaa bahuu baatu. Yallaa nageetti Naaf uffadheetiin isaan wal si faamaa eegaa. walumaatu. Haa. Yallaa. Aloo. Eessa jirta hoosi? Maali? Doktor shaaraarra moo? Shaaraarra jirtaa? Duba amma dhufuu hin dandeessu? Kalaas kaayodhaan fi amma dandeessi amma tattamaan na koottu. Sagalee maal sii jiribteette? Ayiwaa sagalee sii tumichaa miti tumichaan na ajjeeseeti kunoo. Amma kunoo ija takkaa ija keessa boksiidhaan na'ee kunoo na dha'ee kunoo ijaaf qabeetiin taa'u jira ijjiti. Ijaan waan takkan arguu kana imimmaan narraa yaa. Maali? Akkami si dhawaan maali? Akkami si dhawaan maali? Na dha'ee asitti. Amma durattuu isinitti alaan alutti hin jiru. Maaliif maaliif nutti hin himin? Sitti himutti hin jiru. Maaliif nutti hin himin? Maali waa silan dawwalee isinitti himu jira. Amma ija takkaan hin argu. Iji ija takkittii qabadheetiin taa'u jira. Hatta ammaan tanaa kunoo. Hafuura baafachuu hin danda'u yoodhaan fi dhugaa feete. Ija tana kunoo akkana imimmaan na keessaa yaa. Maali? Akkami jala teessaan maali? Eessaan dhaqa yoodhaan isin taa'u baadde? Eessaan dhaqamee? Akkami jala teessa naan jettaa isaa ta'u? Maal? Nam tokko hin jiru eewaa mana obboleettii isaa malee obboleettii jira. Waliin na tumanuu jechuun hin danda'e amma san obboleettiinii fi inni nama lama na ta'anii. Akka na jarjaraan na dhaqqabi firditti hin jira wallaahi billaahi dhugaa feete. Nama lama nama lamaan na tumanii kunoo dhayicha na dhaye qaamni kiyya kun guutuun jiruu nan jiru jarjaraan lubbuu tiyya na dhaqqabe amma daddafatti maal amma dhuftaa haya tamaam amma namallee namallee idaadhu amma jarjaraan natti koottu kunoon ija takkaan hin arku ija guduunfadheen taa'u jira marraa na dhukkubu jira. Maaliif ifin hin boonye firdittiin jira maal taate san hin boochoo ni boochaa naan jetta akkamittiin hin boonye sagalee kuno tanaa na jijjiirame sagaleen tee ni qayyaramtee nati baantu tana sagaleen tiyya akkana taate hin dhageessu laagaan kun guutuun na hidhameetiin jira hokkee tana na qabee qiiq na godhe ey waan na hudhe waa sin hudhuun maali na hudhe hudhaa qidhib na godhe cal na facaasee mataan kun guutuun jiruu takka nan jiru kun ija tanaan hin arku amma egaa amma dhufnaa hin maali amma natti koottu daddafaan. Amma Amma yoo dhaaniif hin dhaqqabne akkamiin ta'a? Nu hundinuu dhufnaa hin maali? Kottaa gaa'ee akkana fuutaniin fadha. Odooniif lubbuun tiyya nan baane asitti. Ah. Kunoo ijji odhaaniif hin harka kana ofirraa fuudhe waan takka naan mil'attu ijji waan takka naan agartu odhaaniif hin harka ofirraa fuudhe fuula kana if dhooyseetiin taa'u jira. Maa? Maa eenyu haakima na geesse sa? Isiniin eegu jira malee. Kunoo fuula shaashii firra carqii fooxaa takka fin mareetiin akkana taa'u jira. Ana hakimaa waan takka hin fadhu akkuma isin na dhuftan bichi hin fadha malee isin na dhuftanii asii na fuutan bichi hin fadha. Na udhee kunoo kotteen kokkeen kuttun jammina qabamtee na jirti dubbachuun dubbadhee sagalee tiyyaa kan nun danda'u. Maali boochaa jettaa boochee boonni boochaa jettaa maaliif hin boonye? Kalaas daddafatti ammaan tana na dhaqqabi daddafii koottu. Ani wayin namumaa arkee nama akkanaa namni nama hin qabdu jee akkamitti akkana nama ajjeesa nama hin qabdu jechuudha akki kun. Ee ni qabdaa nama ni qabdaa namni kiyya sammee kan hin qaba afaanii ni jirraan maali? Maali? Ee isin ni jirra numa jaa afaanumaan odoonii fi nan asidduu jiru. Kalaas ogguudhaanii fi nan du'e dhuftanii hin dhufin hangaanii fi duutuu tiyya dhuftanii furattanii. Walaakimaa waan takka hin fadhu. Amma atattamatti akkana dhuftanii takkaa isinirraa ariitanii takkaa na fuutanii hin fadha. Qaama kana guutuu akka madaana dhukkubu jira ilaa mataa kana hunda.